Jimaa ni beektaa? Jimaa'aan qe'ee abbaa koo waan amma kanaan jedhamne jira bar qaamaan tureni. Jimaa sirriitti hin beeka. Jimaa ni beektaan siin jedhe. Akka ajaa'ibaatti. Okay, kun maal jedhama? Jimaa jedhamu. Okay, hayyee jimaa jedhama. Hayyee. Isin biratti jimaadha. Buna Dhaggeeffadhu. Isin biratti jimaadha, nu biratti caati. Ni beektaa? Buna Maal? ni beektaa? Maal? Eh? Maal? Buna Buna. Hin beektaa? Ee, nan beeka. Buna dhiisi. Okay, maallaqati isin jalaa hirdhate moo maali? Sijaaraati Maal isin jeessan deebisi buna dhiisi. Maallaqati isin jalaa hirdhate moo maali? Waayittu isin irraa rakishe moo maali? Caatii isa alaala jette quraana irraa naa dhiyeessi, gaaffii isin deebisa. Maallaqati isin jalaa hirdhate. Jechuun dhaggeeffadhu. Bagguma jimaan Harargeedhaa. Ilaala, faayidaa warra Jimaan Harargee keessa qofa jira. Jimaan Harargeedha amma kiiloon tokko wallaahi qarshii 66,000 dhaqxee jirti. Kiiloon tokko. Maashaa Allah. 66,000. Maashaa Allah, uummata keenyatti irraa fayyadama, rakkoo hin qabu. Uummata keenyatti Dhaggeeffadhu. fayyadama, rakkoo hin qabu. Kuma Rakkoo hin qabu. 66 kuttee jirti jechuudha. Ta'uudhaan 20,000. Waliigala ani Beekuri dhala. dhaggeeffadhu. Dhimma Beekuri. mee rabbi Ammoo eegi warri takkaana jimaan dhaggeeffadhu. haraam ta'uu- Takkaana dhaggeeffadhu. Adillaa tokko haa bitatan hin jiru beeku. Rabbi sodaadhu, takkaana dhaggeeffadhu. Adillaatti tokko haa bitatan. Rabbuma sodaadhu, takkaana dhaggeeffadhu. Takka ela. Hayyee. Ani eddeenan sitti haasaa jiru. Eddee Hayyee. ati baalagummaa kee safuu cabsite Boo sodaa rabbi baalagummaan kan ta'e kasirra baalageen jiru jimaa hawaasatti afaan hin babbanii hus. Hus. Haadhattee fuula qottoo gootee fuula saatawaa gootee. Hus. Tafkii pheenxeen gartee mataa ijjisiiftee ol galee ta'a. Gabi afaan kee walitti jimatti afaan babbanii hin arginu jana. Ma'al kalbi. Kalbii wala. Maama bayaan An arraba abbaa dhiisi. fedhe hin sodaadhu aran. Abbaa fedhe. Nagaan arraba dhiisi. Abbaa fedhe hin sodaadhu. Abbaa fedhe. Eeyyee, ankoo rakkoo miti. Abbaa fedhe Rakkoo hin miti. sodaadhu siin jaana anaan baalagee jee jechuun hin dandeessu. Muka hudduudhaan si kaane. Gabi afaan kee walitti. Ayyee, Sare. ayyee, tole. Saree nama hin fayyada qabeenya uummataa irratti afaan banta. Aamiin. Ilmoo zinaadha. Gabi afaan kee Ayyee. walitti. Shukran, Gabi. habiibi. Shukran. Jasba. Aamiin. Deemaan amma duramaan Amiin. naqi qabitte. Amma Amiin. amma akka kanatti wal waatu. Hoggaa Amiin. quba hudduu sigaa ufteeti wal waatu. Aamiin. Os. Amiin. Aamiin. Waraabessa gartee Harargeetti afaan Amiin. bantee yaadu. Hinaaftu. Hinaaftuu balaa kapheenxee rukuttee mataa keessaa gabbee amma kiishinii duwwaa taanaan Aamiin. jimaa Harargeetti afaan bana. Na Aamiin. alkalbi Aamiin. lubbuu ilma namaatitti taphattaati. Aamiin. Afaan aamiin jedhu kana Harargee si barsiiseera. Qinxaabicha. Aamiin. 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 Tarichi. Aamiin. Qeenxee arrabsaa kana gaggara alchaadha kun baalagee kijibaadha. Waa'ee fayya Aamiin. diinirraan haasawa jaa malee waa'ee diinirraan beeku. Aamiin. Buukoo. Aamiin. Zinaan si biratti halaali. Jimaan si Aamiin. biratti haraam. Arshoon Aamiin. si biratti halaali. Aamiin. Duba keessa taa'ee dho'osaadhaan arshoo dhugaati. Jimaa haraam Aamiin. saboo kun. Aamiin. Zinaan si biratti halaali. Manni qumaaraa si biratti halaali. Jimaa qoqqofaa si biratti haraami ati. Kijibdu. Ayyee. Namticha biroo. mataa xannachaa kana wallaahi amata laal ani akkam funyaan kana quba si haa beekan. Beeka. Akka elaa kun kaayime amma kaayime. Demboosi us Okay. garaada ilmoo jaldoo biiroo. Ayyee. Ambiroo. Baaqilaan fuula badhatteedha. Ayyee. Xumurtee? Bani uskut. Zim Xumurtee? jedhi ta'a. Zim jedhi ta'a. Qalbichi. Ayyee. Jeeqoo sheexaan jala. Akka nama akhlaaqa qabuutitti. Akka nama akhlaaqa qabuutitti nama akhlaaqa qaba. Xumurtee? Baalage kabajaa ofirraa hin fudhinan. Ayyee. Xumurtee? Maal dubbatti deemte? Esh. Ayyee. Obboleessa dubbatti keenya. Esh. Nadu aan Maal rakkoo hin qabu. dubbatti deemte? Zim jedhi gaa usii usii zim jedhi afaan walitti qabi. Esh kunoo qabeera. Xane. Kunoo la. Xane xane xanacha ija. Maasha Allah. Mataan koo kun baay'ee bareeda bara. Guutuudha yuuti. Yaa salaam. Jinaan si Maasha Allah. biratti halaali. Bunni si biratti halaali. Farshoon si Xumurtee? biratti halaali. Xumurtee? Haa. Lubbuu namaatitti taphatee lubbuu namaatiin haraam haraam jedhan na alkalbi. Xumurtee? Nabi afaan kee walitti nuti wajjin ulamaa qabnu nuti beektota qabnu. Xumurtee taa'ee mee gaafadhaa kan koon dhaga'u. Ustaaz Jamaal gaafadhaa meeti. Xumurtee taa'ee. Miskiin. Maamma Bayaan. Waa'ee jimaa irraa haasa Maamma Bayaan. Mee takkaa dhiifama. Wanni siin jedhu Naan dubbisanati. Lala siin dubbisa. Isa kana haasawattiran. Lala siin dubbisa qoy. Wanni siin jedhu Naan dubbisanati. Jimaan lala siin dubbisa. Maanis na arrabsaatu man jirtu. Naan dubbisinii. Naan Akkamitti siin dubbisin. dubbifne? Akkamitti? Naan dubbisin isatti hin dubbatu turan. No, jechuun kitaabaan si hojii haasoo godhaa. Okay. Jimaa quraanaa kana keessatti haraam jiru na as kennu. Tola bareeda. Garuu jimaan akkatti irratti wal dhaban kun halaali. Akka itti amma dhiyoo tana godhachaa turte. Yaa obboleessa kiyya Halaali. obboleessa horaamma dubbii haasa'uu dhiisi ragaan as kenni siin jee waan haraam ta'e. Maamma Bayan na obsi deeqaa tokko ulamaa'ee akkatti arrabsuun halaali miseenjera keessatti akkas godhatu yoo halaali. Aboonaa kenni gaa dhiirti baran quraanaa fi hadiisanii si qabaa baran as kennina. Tole arraba As jee kenni akkuma ati waa'ee arraba badii jirtuuf. kiyyaat baasii gad. An nama si Akkuma ati sodaadhu arraba miti jirtu. nama abbaa fedhe sodaadhu miti. Baasii quraana No gad. no la Baasii. akkuma ati arraba dhiiftuuf yaa eega Quraana arraba as dhiiftee baasi. bareedaadha. Laal akkin As jee. baasii Nama gashuu hin danda'u warri na galchattan. Wallahi hin dhiisu. Dhage. Hay. Tola na dhage egaa. Viidiyoo xiyyaa Tola na dhage. jeetan arraba dhiisaa. Wallahi osoo hin sheekichessanuu argee fincaan kiyyaan obaasa qaqqabee kolaasee. Kenna Haa arraba ragaas. dhiiftuu. Arra sheekh Ragaas guddaa warbu kenni. doktora. Doktora Jamaal warbu Aliyyii ragaas kenni jimaa ragan bitadhanaan hin jenne boreessu hin kijibdeere. Aya na dhaggeeffadhu kaa bar caara naa kan nu idde Haa jimaa naa kenna daf. Quraana keessa daf. Hedduu bareeda. Daf. Laal tokkoffaa neeran dubbatin gaa. Quraana keessa naas kenni. Na dhaga'i Kenna, gaa. Quraana keessa. Tayyib haa deeqaa tokko haasa'u moo lama. Quraana keessa naa Deeqaa tokko lamaan dubbata. Daf. Tole babareeda. Laal Kenna. jimaan haraam tahuu namni akkanuma Aboo silaalee Quraana.